Jaalala torban tokko. Jaalalli bara kanaa akkuma garaa kaasaa waan guyyaa lama hin caalleef mukatti ol nama baasa. Siifan du'aan makaraadha gaafa guyyaa jalqabaa. Daangaaf herreegan qabu wal kukkuluun harrabaa. Innis buchee koo jedhaan gaafa barbaaddes wuddee. Isheenis ni gammadde akka waan aannan dhudde. Ishiinis maqaa masoo yoo waamtu yeroo maraa osoo honneen isaan beekne jaalalli guuta gara. Ganama barii ka'ee utuu fuula hin niqatin ciree fudhatee nyaatu abjuutuutti hin himatin. Kiyu jechuun amma gaa. Akkasuma jedhanii gaafa guyyaa sadaffaa gurbaa intalaa dhufa gaa maqaan masoo immoo nafa. Guyyaa afuraffaa immoo utuma akkas jedhanii wal dhokachuu jalqabu online hidhanii. Kan guyyaa shanaffaa immoo add story jijjiiru. Wudde wuddiyyee miti wal dubbisuun hin jiru. Ilaamee yaa obboleettii koo, atis yaa obboleessaa, akka kurupheen kaatiin suuta jechuun ba'eessa. Waan barbaaddeen argattu olii gadi waan kaatteef. In fuutus in heerumtus 50 waan jaallatteef. Jaalalli qoosaa miti, adda baasi dhugaasaa. Rabbiin itti kadhadhu. Karaa isaatu si baasa.